Ajjeese jedhamuun kan abbaa alangaa himatee fi manni murtii balleessaa itti mure Xilahuun Yaamii murtii du'aan akka adabamu abbaan alangaa gaafate. Manni murtii olaanaa federaalaa ramaddii Lidataa dhaddachi yakkaa farra shororkaa fi dhimmoota heeraa lammaffaa himatamtoota sadeen murtee balleessummaa Adoolessa 5 bara 2021 itti mure ilaalchisee yaadni adabbii akka dhiyaatuuf har'a Adoolessa 15 bara 2021tti beellama qabateetii ture. Bal'inni isaa kunooti. Artisti Haacaaluu Hundeessaa ajjeese jedhamuun kan abbaan alangaa himatee fi manni murtii balleessaa itti mure Xilahuun Yaamii murtii du'aan akka adabamu abbaan alangaa gaafate. Manni murtii olaanaa federaalaa ramaddii Lidataatti dhaddachi yakkaa farra shororkaa fi dhimmoota heeraa lammaffaa himatamtoota sadeen murtee balleessummaa Adoolessa 5 bara 2021 itti mure ilaalchisee yaadni adabbii akka dhiyaatuuf har'a Adoolessa 15 bara 2021tti beellamni qabameefii ture. Dhaddacha har'aa irratti himatamtoonni sadanuu jechuun Xilahuun Yaamii, Kabbadaa Gammachuuf Abdii Alamaayyoo dhiyaataniitii jiru. Oolmaa dhaddacha har'aatiin abbaan alangaa yaada adabbii barreeffamaan kan dhiyeeffate yoo ta'u, abukaattoon ittisa himatamtootaa ammoo akkaataa seera adabaa yakkaa bara 1996 bahe keeyyata 82 muraa 1 A'tiin adabbiin akka salphatuuf barreeffamaan gaafatee jira. Keewwanni 82 muraa 1 A'n yakkamaan tokko yakkicha osoo itti hin yaadin yoo raawwatee fi kanaan dura amala gaarii yoo qabaate adabbiin ni salphataaf jedha. Abbaan alangaa yaadni adabbii salphisuu kun himatamaa sadaffaa Abdii Alamaayyoof yoo ta'e malee himatamtoota tokkoffaa fi lammaffaa jechuun Xilahuun Yaamii fi Kabbadaa Gammachuuf akka hin qabamne mana murtii gaafatee jira. Abbaan alangaa yaada adabbii salphisuu mormuun Xilahuun Yaamii nama amala gaarii qabuu miti, bara 2012 keessa galmeewwan lamaa kan saamicha shiboo fi baajaajitiin himatamee ture jechuun kaase. Kana malees kan jedhe abbaan alangaa Xilahuun Yaamii meeshaa waraanaa qabatee mana bashannanaa seenee ture jechuun dubbate. Artisti Haacaaluu Hundeessaas itti yaadee ajjeese waan ta'eef adabbiin salphifamuufii hin qabu jechuun du'aan akka adabamu gaafate. Abukaattoon ittisaa yaada abbaa alangaa mormuun galmeewwan lamaan abbaan alangaa kaasan kan murteen irratti hin kennamin waan ta'eef mirga himatamaa kan sarbuudha jechuun kufaa akka ta'u gaafate. Haaluma walfakkaatuun Kabbadaa Gammachuu meeshaa waraanaa seeraan ala bituun Xilahuun Yaamiitiif ergisee ajjeechaan Artisti Haacaaluu Hundeessaa irratti akka raawwatamu taasisee jira. Dabalataan qaamolee seeraa jalaa osoo miliquuf yaaluu iddoo Ada'aa Dirree jedhamutti to'annaa jala ooluu isaa himuun adabbiin akka hin salphanneef gaafate abbaan alangaa. Abukaattoon ittisaa Kabbadaa Gammachuu ilaalchisee iddoo riikoordariin irratti hin dhiyaannetti amalli isaa gaarii miti jechuun sirrii akka hin taane ibsuun adabbiin akka salphatuuf gaafate. Manni murtii yaada garee lamaanii qoratee murtee kennuuf Adoolessa 20 bara 2013tti beellama biraa qabatee jira. Xilahuun Yaamii yakkicha akka hin raawwatanii fi poolisiin dirqiin ajjeese jedhee akka jechisiisan mana murtiif himuun isaanii yaadatama.